Qoy isin maalumaaf umrii keessan kan dhugaata kan himanne amma isin. Wallahi namni dhugaatti namni na beeku as jala Mariyaana takkaa jira. Okay? Umrii tiyya ni beekan. Umrii tiyya warri na beeku Adaamaa kana keessa illee ni jira. Okay? Timire tana dura heerumtee Akkam jaarsa nama qabu kana malee moo? jaarsaa mani qabdaa jira. Ee kaanii gamaa hin qabne. Namni jaarsa qabaa bara ibsaa si fuunennaan dhugaa si keessa. Asiraanis hime ibsa. Haadha haadha Namni jaarsa qaba. Kun asirratti umrii teenya nuu kaa'ee jiran laalamba. Umrii teenya nuu kaa'ee jiran. Kiyyaas Sabriinaatis ta Hordaas asirratti kun gas godhu jiran gas. Warri duraa ni beektaa ibsa amata 40 amata 35 okay? Na biraa akkasuma akkasii jiran. Amma dhugaa dhugaa. Iftuu qabaan beekan aan jedhi beektaa amata 18 tokko. Wallaahi walirraa yoo kijibne akkeessa amata 27 gadi hin jiru. Dhiibii amma irra jiru. Kana sammuu keessatti. Wallaahi wallaahi ni jira. Guys, ilillee abbaa jaa. Amma 27. Jaran abaabootti guutamee jaran warra jala jirtan. My family. Eenyutu amma Family 27? eessatti my family abaaboo guutaa. Meeqa afaan godha murii jaalata afaan godha. Guys, ilillee abbaa. Angaa ibsaa kiyya dhaggeeffadhu siif ni maalti. Akkamiin beektaa Oromoon akka jette Oromoon akka jette ibsaa. Gawwaa dhabi jette. Haaqila immoo fuula deebisiitti himette ibsaa na dhageessee jirtaami. Haya. Qaama kiyya guddaa kana wajjin umrii tiyya siimuu hin danda'u. Guys, dabiliidha dabilii haa Inni bar wannuma hime bar. Chico. Qaama kiyya guddaa kana wajjin umrii tiyya yoo siime naa si amantu warri hawwataa warri as jala jiru yookaan ibsaa jala jirtan himaa qaceellatti. Baasaa warri hawwataa warri dhaloota kiyya beektan. Waardan akkana waardan gisee hoggaa mirkaante gisee networkii kana cuftee. Agan. Dabaliin nu banamnaan ishiin dabalamtee. Ayii. Dabiliin banamnaa kutte sabrii. Gara lafa. Sabri maali manzumaan baasinati. Kootu naaf taphadhu. Wardaa deebisiree qoyimee. I don't know wallahi Gucci. I think networking na fakkaata moo ifiif baata. Waardan hoggaa mirkaante akkana goote gisee. Qoy qoy deebuu jirti qoy dhufu jirti. Qoy. Maali warda? Na aarsitanii. Maali? Na aarsitanii. Wardaa tiyya bagaa akka hin taane alhamdulillah umrii rabbiin nu kanne. Beera. Taaf godha. Timiree waggaa 29 jira. Namni si beeku. Waraabaa. Alla xiqqishoo ayyanarraa Waarda waarda waarda. Ani warra warra wadaa irraa nasiiban qabdu timiree warra wadaa mana yaada. Wallaahi warra wadaa. Eha warraa wadaa timiree. Haa wadaa illee. Bilee. Bilinki haga ammaa dhibballee hin seenne. Guys, sabrii. Sabriinaa nama 25 jira. Sabriin nama 25. Sabriin ati qashan guddoo. Abbaan kasanii umrii teenyaan isin galchan ta'e fedhi taanus alhamdulillah. Laal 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 siifin dubbisa yoo barbaaddan umrii as jala kaayatan cufa isiniifin dubbisa yoo barbaaddan. Sabriinaan amata 27 jedhe wardaan amata 30 fi amata 28 jedhe dhageeffadhu siifin himaati. Timireen amata 27 jedhe tokko tokko immoo Sabriinaan amata 26 Timireen amata 27 jedhe wardaan amata 30 jedhe tokko ammaas akka jedhe Sabriinaan amata 23 jedhe ammaas deebi'eeti Sabriinaan amata 30 jedhe tokko ammaas deebi bakka akkanuma kana laakii jira laakii. Chappaleetii tiyya. Nuti namarraa hin dalee nuti yaada namaa nuti hin dalee. Nama galcha umrii namaa guys. Garuu amma isin lameen keessaa Nyaamata kan tamaa maaliif maaliif Sabriina wal qixxaatu barbaaddan? Timireen meeqa timireen meeqa kan ka'e? Wallah sirra Gucci. Taaf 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 godha guys. Warda qofni gayaa maal bira Umriin tantee meeqa itti si dhageenye warra meeqa umriin ta'e? Amata 38 afurtamummaa kanaa qabate. Qaama kana laal Family, my family, yet na qoy. Amma dhaggeeffadha waan isin jedhu. Maal qobaltarree? Waarda, Ah eh eh. waarda. Ibsa. Ibsa. Oh, Waan jaan ni asirraa bahaati mana ibsaatti gasti geemii taphadhaadha. Wallaahi. Ibsa. Wallahi gasti geemii taphachiisu turteedha. Taphan. Taphachiisu turte. Yaa taphachiisaan ture gaa'en. Taphni kiyya guutuun gasti geemi jamaa. Hai maaliif nun taphachiisne ree? Guys, double tap public godha. Yaa Rabbi yaa Allah, alhamdulillah rabbil alamin, yaa Rabbi yaa Chaalenjii taane kiyya Allah. Du'aa'ii godha. Eh? Chaalenjii. Chikoo. Isinin taphachiisaa qoy. Gujii qommee na bira. Gujii kana na heerumaa maali? Amma isin sadeen keessaa eenyu irratti qooda ifuma haa hima. Guchiin heerumaa guchiin heerumaa ta'e warra. Dhagee bara 1994 dabalatee waraqaan dhalootaa Ni heerumtaani. hospitaala na galtee hospitaala zeeroo andi baddeessaa akkasa na galtee umriiti warri baddeessaa akkana beekalaan jaalatanii jibbanii as ba'aa warri baddeessaa. Wardaati umriin ta'e. Warda guchiin heerumaa jechuun turtan saamii. Maal rakkoo qabee Waraa jaalle yenee mabeet izii ugaa waraa jaalle. ni deeruma wal jalajjannee walirraa fixannee jirra. Wallaahi. Wallaahi maal? Hai guchii nagaruu wadeesma. Gujii ati maali Inni akka makaa. Gujii na kijibu jirta osumee sabriina dhugaa jirtu baasimee sabriina akkam akkami. Yoo naa waa'ee jiru jira never ever jiru. Hayi jirra. Guchiin bara warra Booranaati bara. Booranan baran jenne. Waan abba sadii qofaan qaba. Naa guchi. Leenca jenne ayaa. Qurxummii abba sadii. Jaartii ibsaatii maa Guchiin guddaa siin jiru. Gara laafa. Jaartii gujii deewan. Amma amma dhaggeeffadhaa mee isin amma. Jira amma karaa gujiitti. Ammuman qayyare sanuu. Nama fayyadu. Guchiin ana malee nama biraan fuudhu. Mee ni laallagaa. Gujii ana fuutuma sabriinaa fuutaa ni laallagaa mee. Timiree anaatu fuudhaa siin jiru jira. Timiree warri mana xiyyaa faamiliin jira. Alla fuudhameetiin jira jira kana keessa naqina haadha jaarsi biyyaa. Mee qo'atu. Timiree ati dhugumaan bultii qabdaa si mee natti hime. Wallahi bultiin qaba. Ilmoo dhaltee. Intalli lakki baatii afur eegaan heerume gana na bira Maal jiru jaarsi biyyaa. qabu mana yaatti gashaale. Jaarsi keesseer. Guys, double tap godha. Biyya laamoo. Ameerikaa jira. Diyaaspooraa heerumte. Ee. Warraan ta'eessa. Maashaallah. Maashaallah bakka waardaatti. Kanaaf inni shaajee qamaa haa. Yaa. Warda ati diyaaspoortii keessa maaliif dhiista dhugatti deenga dareen irra dawwale. Jaarsesii jala jenneetiin furaadhee ibsaa maaliif jaarsa namaa jala jennuun haraame beektaa? Ablee fudhattee ablee fudhattee ablee fudhatteeti jaarsa kiyya nama jalaa jalatti jettee nama barbaadda. Gowwadha waarda. Warda ha guyyaa deenga kana irraa dhufisa maaliif fiddaati? Wallahi waardan tun gowwa. Awwalin argara jaalalti waarda nama jaalattu akka gowwan nama jaalattu waardan nama qulqulluu jaalattu kan beeku keessa. Maaliif hin jebeeyta? Lakki gurbaa tokko garuu ibsaa taphatee jirti dhugaa gurbaa isa deenga dareen irra dawwaleeti. Guys, double tap godha. Maaliif didinta warda? Dhiyoon tana dhiyoon tana artistoonni waarda irratti wal fidde. Eessan Ati tura. Namni tokko waarda irratti waarda irratti wal tumanii ilkee walirraa buusanii naan jedhan. Si dhuga baan ta'eef. Ani jaarsa namaati sitti koo ibsaa jaarsa dhalaa jaarsa xiyyeetu fannisuun ture adaamaa Guchi akkasitti kana subscribe na godhu mee haa subscribe na amma godhu. garuu dhiseetiin jira. Ibsaa kan galatoomii gaatte. Ilaa amma ibsaanis jaarsa kiyya ta'e timireef sabriinaan dhiisuun. Gabbaatee Ani ani keessa jiru ani keessa nan naqatina. Si taayatis. Ani keessa jiru ani keessa beetiin jiru. Guddaa kana gidduu seenee nama caleessa jiraachuu. Yoo hojii maa wal gubbarraa gorta. Isaan manaa gadi baasee jaarsa xiyya jeefattiin garsiisu. Garuu Sabriinaa harka karaa gubbaa harka qabattee kan akkatti laata. Kanatti kaa'ee. Nuti yoo Isin isin hin taatan obbo namatti deemtan. Uummateetiin deemtama obboleetti teetii boo namni naan jaabu. yoo simatti deemnee namni namni yoo markaa fuuna jeetiiti mataan isaan dhukkuba ibsa. Akkamme Namni bar zabara ammaa hafee jira dhalaan takka dabbaa qabaachuu takka qaama qabaachuu Guys, push push please push godha. hafee jira. Bareedaa kiyya zamanni alii fi zamanni kudurii takka hafee jira. Zamanni Zamanni amma hafee jira. Dhalaan takka dabbaa qabaachuu takka qaama qabaachuu. Wai wanti naan seenaa kana ta'e waa'ee Sabriinaa Wai. si. Guys, hafee jira. Sabrina. Ililii namni ililii. Jara namni namni dandeessan itti guuta abaaboon abaaboon akka takka sin gaafanne irra darbuu ni waan biraa. Soomana afaan soomanaati namoonni hin ta'u. Namni sadi Lamaaf wayii koo godhatu. wayi lamaaf takka takka. Guys waan warga. Warruma mana kiyyaatti guutu jiraate warri mana keetii kun maal dalagutti? Uski jiba warri mana kiyyaatu warra mana kiyyaa si godha warri mana keetii ililii abba takka si kannani. Laa ilaaha illallah Muhammadu rasul afreenu mana kiyya. Si garsiisu. Baga si kannan. Congratulations. Loobii. Eenyu giloobii kaayesi? Aya gloobii kana tuqaa bulbala gloobii tuqaa. Thank you so much Bachiko. Guys gloobii gloobii. Deemaa giloobii keessatti jiran. Ta'uu maal godhi jirraa naaf yaa ta'u hayya. Diyaaspooraan qabda. Guys gloobii tuqaa. Diyaaspoora maalti godha? Diyaaspoora pilaasitoora. Wallahi akka geema taphachu jirru irraan fadheen. Ana akka geema taphachu jirru waan. Thank you so much. My family. Sabrina naaf Sabrina walumatti ta'anii gara. Silaa kun jarri diyaaspoora kun. Ati diyaaspoora jana jedhu jiran jettu ati jaarsa We kana can do this one. Ka jaarsi ni kanatti hidhateettu eessera. Sabrina amee qoy dubbatti. Umbushaa my gifter umbushaa matta eeqa ibsa umbushaa Malee umbushaa kana blog irraa godha Oromoo walii geggolee sana qaba. safuu malee. Ililii malee mee sumuuni kakka kan nu bare ililii mala goti ililii laaf boolitti naafaniin. Rabbiin la adagaa makinaan naa galchu baatii sadii dura heerumnaa hin akkana ta'e. Ayyee. Gunarraa Guyyaan duree laal gaafaan duree heerumee torbaan takkaate kun. Akkasin laale ayyee. Laamooti hali waan nyaatu kana xiqqeessinaa siin jeeti. Waan nyaatu. No direedhaa waan jira ree jaarsaas heerumee. Direedhaa waan jira jaarsaas heerumee saniif. Siiqa nyaata xiqqeessii. Abaa uummata dhiisa haa fakkaati haa ijaarti namaati siin jette michoo maal butti biddaami Sabriinaa dhiisa. Wallaahi Ibsa Sabriinaa dhiisi siin jaa jira guchiin guchii gooro. Ifuma gaafadhu naan jeemu. Wallaahi ta'e. Wallaahi. Hoo gochi naman taatu dhugaa rabbi. Ifuma gaafa ifuma gaafa deettee ilma guchii ko. Agartee miibsa. Ee wallaahi. Akkas bareedaa ta'e baatii sadii dura ayyee. Jalaan tun heerumte taanan heerumne naan yaadaaf muraanni keessan guutame. Garuu waardaa maal taate waardaa Ibsaan kitaabni kitaabni hin jiru ibsaa. Maaliif hin qixaane? Ammaan kana akkanatti aayyoo fakkaate malee galee jiraami baatii sadii dura akkana fakkaanna. Wardaanis ammoo yoo si garsiifta siitis akkasuma sii galee. Okay. Okay dhaggeeffadha. An waardaan qixaataa ati wanni qixaata. Waardaa qixaataa tokkoffaa. Naafi waardaa olmaddii godhe. Naafi waardaa olmaddii godhe akkatti akkatti isin hin dandeenye. Haa? Naafi waardaa olmaddii godhe akkatti isin hin dandeenye. Ijoolleen hin dandeessu. Okay deemaa yaa. Baalaansii waliin dhufu isaan. Timiree timiree viidiyoo hin baay'ee. Akkam goota beektaa ammaas? Waardaa qixaataa tokkoffaa jaarsa keetirra footoo nu keessa jaarsa kee. Adda baateen. Lammaffaa jaalallee kee qaama hojii jirtuun irra footoo nu keessa. Sadaffaa ammoo filtara mana. Daf. Anaaf Sabriinaa amma. Maal godhatte ibsa? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kanin kaleetu dubbadha maal godhe? Nama biraa na qaba qaba. Filtara kayyaddu jette? Ee filtara Filtara kayyaddu. siin jedhe jaarsa keetirra kaadhu siin jaani maali filtaraan. Suuraa jaarsa keetii tokkoffaa. Jaarsa kaniin adda ba'een malee kadhi nama lafaa qabu hin jiru. Qaama jaalallee qabdu qaama wal jiraa jedhu jirtu ol baase. Lammaffaa ammoo Jaarsi nu keessa ni jirti isa meeqa inni ilaalaan? Taane. Guys, tap tap godha sirriitti sirriitti tap tap godha Sabrina kan ta'u. Gara Mee lafa. kuma jarana tap tapis godhaa mee follows na godhaadha. Kuma dhibba na galcha irra galgala irraa karaa. Irratti ibsa footoo irratti. Guys level tap godha. Normal guchii ko normal. Tap godhaa mee tap godhaa. Ibsaan na biraati timiree firan qabdu. Hingaa firri kiyya jechuun. Reefuun tana abaaboo jeenna mana kiyyaa guutee jette mee amma abaaboo ta'e haa guutamu. Tap tap godha guys. Wallahi nu guutan. Waan biraa nama godhina abaaboo naa guutaa. Amma kana ilillee abbaa jaa warri mana kiyyaa. Let's go. Abaaboo naa guutaa warri mana kiyyaa. Let's go. Ilillee kana. Namni tokko tokko abaaboo takka takka hin dhabu. Thank you. Ilillee sadii hafe guys. Let's go. Thank you. Deema. Nama biraa nama thank you so Nama much. lamaaf. Deema. Imaan. Nama tokkoof. Nama lama nama lama nama biraa. An bitadhe laal. Nama lama. Laal haa mana kiyya laal. Guys nama lama. Ara live wali kana. Waalaikum salaam. Mee mee kun eenyu goytu? Nama takka. Waan ta'eef Timira warri kana janaan jedhu jirta. Warra rabbii diyaa kaasa. Guys. Ayyaa. Lamaan baay'ee. Ara uummata ilillee hin jirtu. Musaa namni tokko malee hin jiru. Lamaan baay'ee. Ay deemuufi. Ilillee hin jirtu. Is it the Mee waa quba. Hey guys. Sabinaa yoo akka jaamuun beeku wallahi. Ana juuta Wayyo warra. wayyo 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 nyaadamne nyaadamne. Nuti deemuufi. Loobii namni qabdan ni jirtani. Waan ta'a jaarsa kee akka ta'e akkamitti beeknaan irraa chiikire. Loo qixaaxamaa furanne timira atillee qixaaxame haa hayi. Na bira dhufnee kan Irraanfatte jee yaadattee ayyee maaliif qixaaxama? Koi warda atillee qixaaxamtu jirtu. Waan taamiin giddume jira koi booda qixaaxamtu. Maali footoo jaarsa keetii irra kaadhu naan jettaniimi? Inni nuti jaarsa kee nuti addaan beeyna. Gara na ofaafoo fooloo godha nama tokko. Footoo biraatiin ilaalaa dhaabbadhu. Guys mee hundi keessan tap tap Namni jaalala. Fooloo na godha. godha. Akka sabrinaa jettu kun godhamee asii soori jirtan kun. Akka sabrinaa jettu kun godhamee. Hundi keessan nama tokko bira jiru fooloo. Tooppi waan tooppi tuura nama jiru fooloo godha. Double tap double tap double tap godha. Footoo dhabee bakka. Agartee nama biraa deemte. Akkamme Guys atii fi ibsaan gara takka ta'a. Maaliif taane gara takka hin taane? Inni nu lafaa deemeeti tap tap godha. Jechi kiyya ijoolleen cafaayinaree amma nama lamaan. Naafsii yoo ol maddi ta'e paawarri haa qabu okkoon laalu naafsiitu paawara qaba. Aboo nurraa xurxur gettanii jitti koornisan tuqnaan geema waan taphanne malee sila ni qabna nuti siti. Ati us diyaaspoora ne. Meeni kuma dhibba gee boodaan geema likkisee taphadha jeentiin dhiise bee haatiin dhiise. Nani Jaarsa diyaasbooraa biqol naa kana jeensi. Eega. Jiru saasni yaa agarsiisi wallahi. Ibsaa ati ibsaa deemu jira giftoroonni kiyya yoo ibsaan hin dhufne pushin goonuu jira. Warda ati yoo qoos deebi kastaanaan deebi. Ani timiree naa wayyaa narraa narraa deemi ibsaan. Waan ta'e kana nyaatti atillee Ijoollee. Narraa yaa nuun fadhu. ta'a Narraa deemi. jara keenya. Usi aadu godhe. Warda. Waay warda Waardaan amma sa'a tana kaana tattama ibiddarra shiishaa irra kaatu deemtama. Ibsaa koo bakka anaa feetii taphata. Timireef wardaan hojii adeemanii. Taa'ee yoo. Sin danda'are. bakka isin lamaan shaashaa jaalati. Anuu siin danda'a ibsaa. Ni naqqala bakka okee. Okay. Hayyaa timiree tiyya bareedduu thank you so much. Sin danda'are.